Bersaabeeti Karaan yoo deemu firaan qabu ture kan isaaf dhimmamu yeroo achi gahu aduunis ni dhiite mataasaa fuuldura dhagaa boraafate Yaaqoob Bersaabeeti Karaan yoo deemu firaan qabu ture kan isaaf dhimmamu yeroo achi gahu aduunis ni dhiite mataasaa fuuldura dhagaa boraafate Achittaaf argee mul'ata garaamee riqichi dhaabatee lafaan gasamee ergamoon achirraa bahanii bu'anii fiixeerra dhaabatee Waaqayyoo gooftaanii Yaaqoob Bersaabeeti Karaan yoo deemu firaan qabu ture kan isaaf dhimmamu yeroo achi gahu aduunis ni dhiite mataasaa fuuldura dhagaa boraafate Waaqni abboota keetii ani Waaqayyoodha akka ati dhuunfattuuf laficha si laadha akka cirrachaatti sanyiin kee baay'ata kallattii hundaanuu sabni kee ni beeta Yaaqoob Bersaabeeti Karaan yoo deemu firaan qabu ture kan isaaf dhimmamu yeroo achi gahu aduunis ni dhiite mataasaa fuuldura dhagaa boraafate Abboonni fakkeenyaan akka ibsanitti kan Waaqni diriirsee lafaan gasametti ifaatti kan mul'ate achirra taa'uudhaan riqaan Yaaqoob dubree Maariyaamidha Yaaqoob Bersaabeeti Karaan yoo deemu firaan qabu ture kan isaaf dhimmamu yeroo achi gahu aduunis ni dhiite mataasaa fuuldura dhagaa boraafate lafaa fi samiiyyuu walitti araarsite tokkichi ilmi Waaqaa kan irraa dhalate ergamoonni samii
tokkummaan kan faarsan dubree Maariyaamidha.